Hiriira as deemu kana sheeyni tokko hin bahinaa je'e hoggaa haasawu, akkamitti sheeyni sun akkana ja'aa? Kana anaan natu dhufe. Adeemsa deemu kan akka duraan golom'anne, horiin isinirraa elmaa jiran kun akka hin golom'anne, wanni isaan karoorfatan akka hin golom'anne san alaan ala dhufteetu. Akkamitti jechi sun afaanii bayaa? Akkamitti hiriira as deemu ani hin beekulee, namticha san illee hin dhageenye. Akkami akkana ja'a jechuu anaannatuudhaaf nu duratti as ba'anii kana nutti haasa'u jiran. Akka waan nu sobuu fedhaniiti. Yaa akii, namni sobdan hin jiru, dhugaa haasawaa duba. Nuti nama haasawa beeku, nama haasa'u waan inni ta'e beeynu. Ijoollota garii Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Dhiira. Ganallee itti amanna. Dhiira ijoolleen sun. Maqaa isaanii kaasullee dhiyoo tanallee durumaan dhabe. Dhiyoollee maqaa isaanii biran dabre. Ijoollee nama afur. Dhiira dhugaa haasoyte. Namni dhugaan nama fayyisa. Sobni nama hin fayyisu. Nuti rakkoon barbaannu dhugaadhaan wal'aanamuu feena wanni kun. Rakkoo argamte dhugaa namni dhugaa haasawee wal'aanuudha feena malee sobaame dhugaan akka wal'aanamtu feena. Dhugaadhaan akka wal'aanamtu. Dhugaa dubbatuu qaba namni. Nama hedduutu isin booda nama muslimallee hin tahin, nama muslima hin tahin dhugaa Rabbii ka dubbatu nama lama. Tokko maqaa isaallee yaadatu, tokko immoo Habtaamuu Gurbaa jedhan. Dhugaa dubbatan. Namni dhugaa dubbatu ogga dubbatu namatti. Waan kana tasgabbeessuu feeta, dhugaa dubbadhu. Maal irraa sobda? Rakkoon argamte akkamiin wal'aanna jii muka duuba teessanii wal mari'annee turre, akkam goona jennee nu yaachiftee, wanni tun nu facaasuu deemti, akkam goona jennee akkanumatti alaan allee turre. Maa alaan altan? Bayaa asii, rakkoo argamte wal'aana. Maal isin manguddoomi, isin nama hayyootaami? Ummanni kun qaama tokko yoo isiniif qaama tokko ta'e, qaama tokkoon tuqame kun maaliif isin hin laalachiifne? Maaliif dhugaan gatteessanii hin wal'aanne? Way ijoolleedha nuti. Ijoollee isiniif fakkaata obbo laaltansa. Sobni bareedaadhaame. Haxaawwiin madaan fayyiftuu jedha. Sobni garaan fayyisu. Odoo dubbatuu baattanii irra gaarii namni gariin duuba. Odoo dubbatuu baattanii ustanii irra gaariidha. Karaa itti diplomaasii, soba diplomaasii kana ka gama lachurraa akka nagaya arkattu. Warri namticha san ergees akkasitti hin mufanne. Namni namticha ergees akkasitti hin mufanne. Namtichinis akkasitti hin mufanne. Nutis akka tasgabbooynu. Akkana jidduu lafaa tana dhaabbattanii miskiina. Haasawa namaa odoo inni hin haasoyne garaa keessa beekuu deemna nuti. Ati irraa fayyaan qabdu ati. Odoo inni nuun haasoyne garatti beekuu deemna. Eega inni ol baase dhiisi. Jidduu lafaa tana dhaabbattanii nus jaalachiiftanii sanis jaalachiiftanii jidduu tanatti najaa bahuu feetanii isin duuba. Dhiisaa waan akkanaa ofirraa duuba. Amantii Islaamaatu arrabsame, amantii Islaamaa xiqqeeffame, ummata Islaamaa xiqqeeffame, keessaa'u akka ummata Oromootti Islaama Oromoo xiqqeeffame, akka amantitti Islaama duniyaa guutu, akka hawaasatti hogga deebine nuti nama biyyarraa ari'amuudhaaf irra dalagamu jiru, nu qulqulleessuudhaaf irra dalagamu jiru, biyya Araban nu galchuudhaaf. Maaliif yeroo kana keessatti, yeroo rakkoo jirru kana keessatti maa waan kana ol fuutanii nuun jettee bar namittiin? Yeroo rakkoo nuuf fide moo isintu fide? Uummata Islaamaa kanaaf fide rakkoo. Akkamitti yeroo kanatti ajanda jettanii waan kana ol fuutanii, akkamii ol fuutan, akkamii jettaa'u? Nuuf fuudhe ol. Abbaa dalageetu fuudhe ol. Nuu ol fuudhe. Warri abbaan fannise sun gad haa deebisu. Nuutu fannise. Eenyu namni tokkummaa uummataa jeeqe? Eenyu namni uummata wareerse? Eenyu namni uummata rakkoo tana keessa galche? Nuu galche. Jidduu lafaa dhaabbatanii asirraayis akka namni keenya kun isin hin komanne, dubartiin teenya ta isin gowwoomsitan tun akka isin hin komanne, dhiirti tun akka isin hin komanne, nuti rakkoon teenya yoo haqiiqaa feete nama biroo irraa miti, namuma keenya ka miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jiru kan nu keessa tolfamee jiru, dabballee ta'ee jiru, nu keessa tolfamee jiru, ka asumaa akka afooshattis asumaa nu jeequu fedhu, akka wannittis nu dura dhaabbatu. Isin wayi nama biroo wayi garreewu nuti. Kanumaatu harkaa nu qaba keenyuma kana. Ijoollota. Ijoollota dhiiraa jira, ijoollota dhiira asirratti maqaa isaanii an kaasuu dhabe. Dhiira dhugaa jirtu dubbatan. Ganallee itti amanna ijoollee san. Yoo deemnillee nama akkasii wajji deemna. Nama mataa dhoyfatee cirracha keessatti mataa isaa awwaalee nu sobuu barbaadu nu rakkisa kun. Dhugaatu dhufe, dhugaan dubbadha. Dhugaadha wanni amma dhufe hunduu. Wanni dhufe kun dhugaa waan ta'eef dhugaadhaan keessaa baana malee sobaan siyaasaa qaraatan san nurra dalaguudhaaf tattaaffii godhu nurratti hin mokkorinaa siyaasaa teessan. Nurratti dalagdanii akka itti sammuu teenya dhiixan yoo akka itti rakkoo teenya dhaamsitan waan qaraatan san tatti doktora taatan profeesara itti taatan san nurratti dalaguun cinqaminaa san. Amata dheeraa isin dura jira nuti kanatti. Nurratti mokkorii waan qaraate san. Dhugaa dhufe, dhugaan wal'aani. Diinii arrabsame, sabaa xiqqaate, odoo silaa nama dhugaan aqlii qabu taate sabaa xiqqaate. Saba Oromooti. Nuti nama adda qooduu hin barbaannu. Kutaa namallee tuquu hin barbaannu. Kutaan nuti hin jirtu nuti. Kutaadhaami. Akki jedhan uzriitu yakkarra fokkata jedhan. Al-uzru aqbahu min adh-dhanbi jedhan. Namticha balleessirra nama garii asirraa waa haasa'uutu qalbii nama cabsa. Namticharra namtichi waan garaa isaa jiru baafate sun. Wallaalla humaatiimi haa oofatu, innis nutis ni oofanna. Ammoo rakkoo nama asii amma akka nama waan san tolchuu godhee waa haasa'uutu irra nama aarsa irra duuba. Maaliif guyyaa asii hayni gamanaan dhufe afaan maa isin hidhame, afaan akkasii isin dheeraadhaa sun, arrabni dheeraan akkasitti bakka hundatti isin dheerate sun har'a maa isin gabaabbate? Yoo dhugaan nutiin kun saba tokko ta'utti amantan taate maa arrabni isin gabaabbate har'a? Dhugaa yeroo biroo jilbiibbattanii akkasii hirriiba dhabdan sun maaliif har'a isin gabaabbate hoo? Yoo nuti dhugaan ka isin wajji taanu taate maa bakka nuu dhabdan? Balaa nutti buute irratti illee nama nu wajji dhaabbatu maaliif dhabna? Nama abshiiru nuun jiru maaliif dhabna? Dhugaa saniin ka abshiir nuun jiru kan nu sobuumi. Rakkoo nuti tuqamne irratti akkamitti sheekni tokko hiriira as deemuun bahinaa je'e sheekni tokko jechuudha nuun lolaa ture namni gariin ture. Sheeticha san adabachiisuudhaaf. Gariin ammoo namumti uummanni islaamallee sirriitti hin jiru haqa rabbii yoo taate hajuun nuu dhufe. Sila akkana jedhanii sheekotillee sila akkana jedhu sheekotii qaraasisuu beeta.